tole ga bagana ga nufte jecha wajirri keenya wajira kana gorsa waayee gaayilaa kan ergee galee yeroo muraasa keessatti garuu hojii boonsaa hojii babbareedaa hojjennee jirra. Qorannoo muraasa illee deemnee turre ji'a darbe keessa. Ergee galee kaasee gaayilli namoota baay'ee jeeqamaa jira. Olii kun baay'achaa jira maaltaa jiranni kuni namni hiikkaa gaayilaa akka bare mul'isa. Dhiibbaa guddaa uumaa akkasiin jirtanis isuma dhageenyu fa'i. Karaaf amma maal akkasii gargaaru maal barbaaddeeti kan nuuf ta'e isarraa yoo taane gaariidha. Ani kanan barbaadu akkuma keessi koo waanta na dheebotuun qaba. Innis gaayilaan dheebodha. Dheeboo gaayilaa qaba. Kanuma barbaaddeetanii dhufee gara keessan. Dheeboo gaayilaa qabda. Kanarratti gorsa maal irratti akkasi gargaaru maal akkasi gorsuu barbaada dheebuu gaayilaa qabda kun gaariidha. Haa ta'u isa kanarratti gorsa maalii barbaadda maalitti ga'amti maal akka gorfamtu maal akka sitti nu fayyadamte. Ani ofii kooti aduree na barbaachisan hundumaa kanan xumurredha. Fuudhaa fi gaayila dhaabbachuu fi aduree hundumaa xumurtee jirti. Qophii hunda xumurtee jirti. Fakkeenyaa fi qarshii ga'aa jireenya ga'aa kan gaafa isheen dhuftu ittiin jiraattuun maal gootu hunda qabda? Qarshii hin qabdu. Gara fuulduraatti nan qabaadha dhiyeenya yaada. Kan ittiin ishee gaggeessitu yookaan immoo hooggansa ishee kan ittiin ta'u beekumsa bilchina akkasii qabdaa? Bilchina akkasii hin qabu. Waa'ee jaalalaa hubannoo qabdaa? Waa'ee jaalalaa irratti hubannoo maalii qabdaa? Waa'ee jaalalaa irratti hin qabsas. Hin qabdu. Haa ta'u fakkeenyaaf gaayila kana dhaabbattee rakkoon tokko tokkos hin mudachuu danda'a. Gaayila kana keessatti rakkina dhufu kana furmaatatti gochuuf hammam qophii qabda moo hubannoo isaa qabdaati? Qophiis hubannoo isaas hin qabu. Maal qabda ree? Gaayila kana dhaabbachuu fi maal qabda? An eebuu gaayilaan qaba. Eebuu gaayilaatu keessa koo na guutee na keessaa buqqa. Eebuu gaayilaa qabda. Malee waan tokko yoo hin qabdu. Homaa yoo hin qabu garuu eebuun gaayilaa keessa kootii guuteetu dhangala'a. Yaallattee taa'a amma jechuun nama fuutu yookaan nama wajjin gaayila dhaabbattu qabdaa waan qopheessiti qabdaa? Qopheeffadhe. Nama akkamiiti? Keessatti ol bartan? Feesbuukii irratti kan beekaa. Feesbuukii irratti beekaa. Feesbuukii irratti kan beekaa. Kamalala nagarra? Suuraa ishee illee badaa nagarra. Feesbuukii irratti hin beekaa. Jaalallan isheef qabu guyyaa guyyaatti dabalaa dhufe. Kanaafanii sadarkaa gaayila dheebachuu irrallee akka hin ga'een natti dhagahame. Ishee hojjinaasaa taasistan irraa kan ka'e? Bareeddi maal ishee sitti tole amma fakkeenyaaf fuudhuuf maal ishee sitti tole? Maarshee waan hunda ishee natti tole. Isheen illee natti naasoftu. Egaa jaalalli immoo walitti haasa'uudhaan miti. Laayikii baay'ee qabdi, koomentii baay'ee qabdi. Baay'ee jaalladheera baay'ee. Jaalalli siif maal akkasii akkam malaa dhaaltu kanatti? Anuun beeku. Gaayila immoo hin dheebotta. Ba'annoo guutee dhangala'a. Guutee dhangala'a na keessa. Atammaa fuudhuu hin geenye yookaan gaayila dhaabbachuu hin geenyeti. Akkam? Hin geenye sababiin isaa waan nama tokko iyyuu nama tokkoof gaayilaaf geera kan jechisiisu ulaagaan jiru. Jaalladheera. Tole. Dheebuu gaayilaa qaba. Lama? Lama guutuudhaa lama jiraannaa maaltu hafa? Gaara akka yaada keeti. Umuriin koo ga'eera. Ilaala buleessa. Gaala dhaabbachuu jechuun caalumalanii miti akkas hariida baasanii akkas hariidi kun baba'eema maal jedhee umuriin 20 ol ta'ee naan miti kan fuudhan yookaan kan gaala dhaabbatan. Siigalee ga'umsa waan jedhamutu jira. Ga'umsa kana tokko yoo sirratti nagarre waan sirratti argee
kuno guddina sa qaama kana fi umri ke qofa kana ni munga yalet ndebu cerjette wala raralte irya raralte mararalte nam fudan ne ruma man man jette tigele la fanam mi fudu la fanam mi herum demu fin genye ta makka kan si dara ruma waya jana nam bitu qarshi gabdu e akata ti rakonto ko yosi mudete rakonu fu hi kuf ko pin gabdu e begunta san gabdu e buka ila kaba narra gote angala ene ke sa gadam gala narra angala ara nanna korra angala ara asa sakka te sifu asa la fa me yesati yuna sa me as itto gor sa rufte azar ko pisi gavat igale odigella Facebook irat like ishan tama gabdi dibas ishan gabdi kuma ta ko gabdi gaila jiro ni kabato akkan masila latti gaila gamti te kana fiyu gali gaila ko pesi wan sirra barbaji sunda qopai mane namfa asa kazina semti yani kana nas dufe gorsana latu jeden ade iddo hirina ko natti maji demti de bu gaila mo kaba de bu gaila ko ni mo bakki ke setti akadan gala itinaf de bu gaila ko namba isin je tennis dis tennis ko ni mo kan ta uta de bu gaila ti malta de bu jirenya e bu oji yo ka ba ti ra ti huin gutte bobotte sorka de bu gaila goa kan argiteen benne maal maal taate abiddatti gamite maal hojii kan biraan qabaate attamitti seenin jirtaa kottu nan ba'an kottu dadaf kottu jitti fufi gana gara duftani dufu be sanif baye gamannira dim duftani fnuti matani tu sana bo diwan singara garu timo da barra jechu kana biyu sirta anaso antuna seyro garida woli kana mahasar kana ko la ubrisa quanto cosi anangu baye anangu baye abite wala kanjira abite wala kara la namni copy go pc nama waabe olla wale tuane seetan fitti fuu seetan nuun go badde tanru accho nama bratti le yona ko badde man tanula kan ko lera ko ngam isa nama gorsa da ila kemi tumti boru ma nama ka gorsa ani le nan isa nama ta o fi ma shee nama ta namba di ala ko ማሉ አመረክ ንግያት ማል ማል ሲትር ቢሰኝ አከባ ማናቱ ኩት ማል ሲትር ቢሰኝ ረክናን ይቀምነኝ እንጂ ሰብረቲ ማ አና ወአንደ ጃለቱ ፈቃዱ ማን ጋፈስ ይብረታሶ አና እንደራለ ለፖሊሳ ኩት ሆንጀ ዴቪድ ማነከ ሰዋንጂ ሁንዱ ማጉት ዋሽ ይበርባ ዱንዱ ማጎዴ ኩንጃረለ ግንታ ስሬ ቡንድ ዴ ጃለ ኮሬቪ አሃ ከምተ ከርሲ ስሩ ጃለ ነረይቡኒ ሲ ያደቱ ላሰ ቋንቶ ከሰቲማን አና አባማናት አባማና በክት አባማና ልጅ ደደብ በከከይ ሰኦሊ ሆጆጆ ቻውሊ ነን ዋን ወጆ ሰገሌ ሞይሌ ደገማ ቱ ዋን ወተኮ ጎሩ በሌና ይሮ ገሪታው ኛታ ፍደኒና ማከኑ ሊያ በገነ ጋንፍት እንደረም ኦልደር ቢጎለከይ ሳፍራዱቲ ኛታ ነው ፍዲ ማረክ ነከባቲ ወይ አጆ ናት እንደ እግዚኒ ማረክ ነከፋ ስትልፋታ ጃለለ ጀነማ አታው ማረክ ነከፋ አቲ ቼኒ ነን ጃለት ቱሲ እንጀት ያቲ ሞ ነከበጆች አጅርታ ካናው ጃለለ እንጅሩ ኤ ሳሉ ከና ማልጎድ ሜከን ወይ ናጀነት ማልጎድ
Tole, amma kagolu. Kastite ni wajji gaasa u kenya ra. Hujmati kenya sunu je muantif toko toko. Agar garu mana bas? Ana wajji gar gar be eman jira chubar ba da wanu toko kuni ba. Mei kido mami di. Anamma da. Durba mek agi mek kan kanado. Durba mek. Kanak kanak ta sumana agi man be kusi jira. Baik. Baik tu tan. Isa ti rek nang kau. Kulo argar tanti. Asal tak. Waktu tu tu serat amar. Orang kani. Oh, balak lagi fan nuka. Sierra kau ni, Sierra kau ni balak lagi fajar, balak lagi fajar. Kas malin tu, jangan dia balak lagi fajar ini malin tu. Atis balban jadi ni, atis balban ini. Karena fi kau kau faham sendiri tak sahdi, atis jadi bayar. Ah, kau faham. Engkau betul sih jadi mana anak tu semua betul. Ayo, bantu hati. Kalau tu ni dah tak suam. Ni masuk entar. Nanti mana masih nampak. Kolega, kofa kofa ti rubber de wambayi na ifa galera amma shibera luka rubber tu fi shibera rakimijira. Kanada, kan number one. Shibera rakimijira amiti shibera matu rakina. Anama rakimijira rakina, anakina rakimijira. Isabi rakina biyera ta hum tuntu walera tu lamani wajimijira. Alto ko asau. Ati kamiti shibera rakimijira amiti. Amma anak mereka kini jira kalau jero fi, jika ifa ifa tiru pernah seperti nampi berani ukuran jiu, amma isau jengka aku lalu tani, iriya ke ira sedurani, guam tiak kemana tasu sih tu nanti mahu tu tiamma. Papa, mana kau tiru? Isau macam apa? Mana isika? Iste tapi ni. Opsa. Mana kau tiru iriya ke lalu tani mana? Amma iriya aku guam itu jinasa itu, guam berago nanti jenir iriya aku duri. Asal orang kini hari kau. I said, Field ini dia berde, dua berapa ke bula, mana tu metode tu nanti dah antur. Dupan. Irbal mau jinnya tadi tu cerai orang jinnya ni nanti juga, karena di bukti dua berapa kali ni heben. Bulu rakina kabu tu cerita. Bulu rakina kabu tu nanti macam aku badi kabam, atis badi kab. Mana atis? Kamu mana badi kab badi? Mati peran dia berde, Ria ke berasa na berakat tu tesis ya. Ria, anu siapa? Of course, I'm not going to be able to get the money. If you're not going to be able to get the money, you're not going to be able to get the money. I'm not going to be able to get the money. I'm not going to be able to get the money. I'm not going to be able to get the money. Of kamu atau mal je cura. Anak muda wanita kan tu bercuri semanam. Anak mal tu buki banki sahdi betta beri betul. Nalus. Eh sah betta. Mucam boleh tebak ke tempat disajikan aja. Induper dalam makan. Mali safety kan aja kan apa? Induper. Mali mucam apa? Dewa sakti melulukan desa. Melulukan desa. Induper tak muat apa sih? Nai mana make up dah? Cuti lah. Mucam apa? Cuti tega. Kalau bercuri tu suruh tu mana sih? Aha. Sebab kita warna bakiya gubis tadi. Naskan kini kami tu gubis tadi. Mucah aku rena. Iti ti ramai. Jolie number one dan kamu sih jero number one. Di si. Hari ni faham jatuh naja tu. At. Kanafi, kuara pakai gudis sufi. At. Amal, at di si, at malah tu. Kamu kuat ni mana? Kamu kuat tu kok cuma number one.
Nadege fatato. Why he come to ati? He go nandanda. Mucha kana fini njeng gorat ufinan njeng net. Isa pa pa chuna nandanda. Hindi pa tu garu. Safety Safety ko ay gatulan is bay.